من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة الأعراف آية 121. يقول الله تبارك وتعالى: قالوا آمنا برب العالمين. برب العالمين قالوا نجأنين وروني فلفل دلقا ربين أمنتي إساني فده سجلا غرغل آمنا أمني جرا برب العالمين ربي ألمتوتت أمني جرا جانين. ربي موسى ربي موسى أمني وهارون ربي هارون سنت أمني جانين. قال أما فرعون نجي آمنتم سيسني أمنتني به ربي موسى هارون سنت قبل أن آذن لكم أن هيم سني قرودان درت. قبل أن آذن لكم أن هيم سني قرودان درت. Akka waan yoo hayyama godhe, akka waan gartee hayyama godhu nama gartee hayyama godhuuf fakkeesse jechuudha. Osoo an hayyama hin godhin amantanii jedhe. Qabla an aadhana lakum an hayyama isinii godhuudhaan duratti. Inna haadha kuni jedhe haalli gartee jalaa badee jennaan akki inni fedhu jalaa faallaa itti ta'ee jennaan inna haadha kuni kum wanni isin amma jettan kun wanni isin amma dalaguu jirtan kun jechuu isaati. Inna haadha lamakurun mala lamakurun inna haadha الصنيع الذي صنعتموه من الإيمان بموسى واتباعه. موسى أمنون كيسن كن موسى جل ديمون كيسن كن لمكر ملا مكرتموه ملا سنكباستن إسن أسين درت في المدينة مقالة بمصر كيستي سورة طه كيستي وانجلين إنه لكبيركم الذي علمكم السحر إني قد كيسني كسهر إسن برسيس سهر مغانا إسا برتني warrootuma magartee taraa duraa akka isaa hinjifataniif jecha barbaadee fide isaan amannaan afaan gara galcheetti dubbi afaan keessa itti deebi'e jechuu sihri makanaa eessaa barattan duraan Muusa isin barsiise kajuu itti ka'e ilaalamma mala ittiin na kuffistan taraa duraatuu dhawattan kajuu lafaa ka'e lasixirun falfala lamakurun mala makartumuhu mala san kabaastan في المدينة مقالة بي مصر كيستي لتخرجوا أكباستني بجتشا منها غندتي سنرى أهلها والرئيسية لتخرجوا أكباستني بجتشا منها مقالة سنرى أهلها والرئيسية ترى دراتو أسرى نباسو الأف ملد أوتني رفتن واغرتي أغادان ورناتم سود أف ديمو متئسني كجو دبتي غرغلج فسوف وليد تعلمون بيكو أبتيسا وأنا نسنف دلقوا عذاب الرّ لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف جئين وأن دلقوا همة جج لأقطعن ننججرا أيديكم هركوان كيسا وأرجلكم ميلان كيسا اللي سنراججرا جئين لأقطعن ننججرا أيديكم هركوان كيسا وأرجلكم ميلان كيسا اللي مالف جيش جنان من خلاف حالة كونها مختلفة والأبدو هالتاتين حركة مرقا يومره ميلا بتار أمر جيشو ميلا مرقا يومره حركة بتامر والأبسيسة حركة في ميلا سنر راجعين معناه برا من خلاف جيشا من أجل خلاف وقع منكم سبب خلاف إسنرا أرقميتي بججة وان إسن كلفتني بججة معنا كنافسني ملاجان ثم إيقنا لأصلبنكم إسن فالنساء جين تشريكو فإسن ديسو لأصلبنكم إسن فالنساء أجمعين ثم إيقنا لأصلبنكم أي ست فالنساء على جذوع النخل gufuu nakliitirratti isin fannisaa jeen akka allaattiin achumatti kukkutattee isin fixu takka takkaan waan sodaachisaadhaa honga gahe. Azaaba ofii qabuun sodaachise. Yoo sodaachisaan tun ummata kana amantii kanarraa deebiste je'eeti inni. Ajmaciina cufa keeysanu ajmaciin la'usallibannakum kumii san jabeeysa ajmaciinaan kun damiira kumii san jabeeysa ajmaciin cufa keeysanu nin cicciraa jeen. Mee deebisaan jaraa maaluma ta'e? Maaloo gooftaa koo irra nu dabri dhiifama uf duba deebina waan murannirraa way je'aniire. Maal je'aniin? Qaaluu ni je'aniin qaaluu innaa nutiin kun ilaa rabbinaa gama rabbii keenya munqalibuuna deebi'oodha. Munqalibuuna deebi'o yoo ati ciccirtee nu ajjeeste eessa waa dhayna garuma rabbii keenyaa deebinaa jedhaniin duuba. Eega duune harka rabbii keennaa jirraa jechuu isaaniiti. Ilaa raxmati rabbinaa raagibuun keessi dubbiidhaa nuti raxmata rabbittuu dhayne jechuu isaaniiti. Eega rabbiif jecha duune homaa miti jechuu mataa isaanitti himanii jiran. Suuraa shucaraa keessatti qaaluu laa dayra innaa ilaa rabbinaa munqalibuun homaa rakkoon qabu jedhaniin. Si ciccirra jette isin ciccirra isin ciccira nuun jette fircauna laa dayra rakkoon qabu jedhaniin homaa miti kun nuti gama rabbii keenyaa deebi'oodha. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. نتي أكا ربي نو أرارو بربانا تيتنا نتغينيو جانين. وما تنقم منا إلا أن آمنا. وما تنقم أتواهن جبت منا نرى وان جبت يا فرعون. وما تنقم وان جبت منا نرى وان جبت مال مالي إلا أن آمنا نتي أمنوا ملئ. وما تنقم وان جبت منا نرى إلا أن آمنا نتي أمنوا ملئ. بربي بآيات ربنا آياتوتا ربي كينياتي نتي أمنوا ملئ. آياتوتا ربي كينيا نتي أمنوا ملئ وأن تجبت واهنجروا لما جاءتنا يرون نتي كيست آية النسون. لما جاءتنا يرو نتي دفته كيستي آيانni sun harka nabi Muusaatirratti yeroo aayanni harka nabi Muusaatirratti nutti dhufte san nuti amanuu san malee wanni ati nurraa jibbite waa hin jiru amantii teenna jibbitee jedhaniin. ربنا ربي كينيا ربي kadhatan namtichi waan murteeyfate azaabarraa nutilleen kadhaa rabbii keennaa haa jabeeysinu jechuu isaaniiti. ربنا ربي كينيا أفرغ علينا نرت الأنجلاس أفرغ الأنجلاس علينا نرت صبرا أبصر أنجلاس أفرغ الأنجلاس علينا نرت صبرا أبصر أنجلاس أبصر قدانو كني جتشو akka waan tokko ka gubbarraa namatti dhangalaafamu obsa gartee guddaa jechuu itti fedhan jechuu nurratti dhangalaase jechuun kun. وتوفنا نؤجيس مسلمين سير ربي جل بتمو حالتان نؤجيس. وتوفنا نؤجيس مسلمين هير ربي جل بتمو حالتان يوكو مسكمو حالتان. دوبا صبري كراتون برباچيسا بكا قرمان دفتي صبري سنيني وان جبا جتي لبون لالتو إرلافا وهي غوتي بira dabartaa jechu akka waan wuhuun ta'ine jechu akka waan rakkoon takkaa hin galini. وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أما قا وري هرامي تنقى قبتكون ديق إلما نما توته مال جد. وقال نجد الملأ جمعاني قرقدان من قوم فرعون أمة فرعون الراكتان وري أنقو فرعون برت دبلتشو برباد tuuxullaan fir'aawna jechuun wanni dadhaban bar namticha guddarra tuuxillaa dadhabani baroo hanganta keessa nama gubee nama fixu abbaa araddaa ka jaan liqaan barii. Wama ganda keeysatti namarra godhan san garte waan guddichi quban qabne ka namarra dalagan kaafuura namatti kutu ganda keeysa gabaree zal godhu dullaan tum warruma gandaa xixiqqashaa saroota xuuxilloota dadhaban. Xuuxillaa jechuun hogguu haadhoon nama dutte xuuxillaan duruu miila jala seente sareedhaan wal jarrabdanii beeytu tokko hogguu haadhoon tun nama dutte xuuxillaan isii dutuu fi miila jala seenuun xixiqqashoon sun takkuma tuuba haati osuma siin loltuu xiqqoo daftee sitti asin fiidu akkasi miila jala sin buutu. Dubbiin warra aangoodhaa kun akkasuma yoo guddichi xiqqoo achii qofa'e jarri huwwanni karrisan rakko duuba itti kakaasu jiranii bara amma waan jedhaniin laal. Qaala almala'u min qawmi fircauna atadharu Muusaa jedhaniin, Muusaa numa dhiista, inni nu waa dhiisu jira bad inni nu dhiisutti hin jiru. Jarri biloona itti jabeeysan laal. Wa qawma ummata isaatillee walumaanuu ni dhiista hin dhiisin. Liyufsiduu akka badii dalaganiif jecha, fil ardi dachii keeysatti akka badii dalaganiif jecha, badii ufii irraanfatanii tola Muusaa fi jam'aanni Muusaadha dalagu baditti ilaalan jechu hammeenya ufii toltutti ilaalan, toltuu ummanni dalagu ammoo baditti ilaalan. Atadharu ni lakkistaa Muusaa kanaaf qawmahu ummata isaatillee liyufsiduu akka badii dalaganiif jecha fil ardi dachii keeysatti hin lakkisin jechuu isaaniiti. Wayadharaka akka si lakkisuuf jecha, Muusaan akka si dhiisuuf jecha, wa aalihataka gabbaramtuu teetillee akka dhiisuuf jecha, yookaa aalihataka ilaahataka qaraatii birootti.